Umat Oromoo na dhagaya, gootota Oromoo na caqasa, Oromiyaa sosocho'a, daangaa daddara, daangaa lolii dheerate, humniti haaraa nu dhaqqaba. Daangaan Oromoon deebine, qeerroon naannicha dammaqa, gootota daangaarratti hirmaatte, maqaa tartiibaan caqasa. Warbooroo dhufe, wargooroo dhufe, wargooroo yaa arboorirraa dhufe, sooriyyi Oromoo warnu jaaraa ture, gootilmaan Oromoo daangaa kabachiisuuf daggalkeet ture, dubartoota Oromoo hamilee deeggarsaa warnuu kennaa ture. Walumaa galatti galatooma jenna war deeggarsi daangaati faanteen ture, la walti deebine, gootilmaan Oromoo yaadan gargar baay'ee fula bule. Oraa bula jedhaan Abiyyi fi Lammaa bu'aa isaaniin dhufe, boo akkanaan finne qondaallee Oromoo harmaan dur ture, akkan jajjabaadha, geegessaan Oromoo namni aangoo dhufe. Oromoon goototaan seenu molii dhufe, Oromoon hin dheettu lolo warra dhufe, Oromoon birmadhaa firra deebimna daangaa Oromiyaa jarreen seena tuqe, Oromoon hin beeka, seena qaxxaamuree duraan keessa dhufe. Abbaan miir dhaba, yooluma gaane ture, Oromiyaa kee jeequmsi tanaaf ture, ilmawwiin dhalate, abiin aangoo dhufe, abiin nu jalqaba Oromiyaa keessa Itoophiyaa bulchuuf namni aangoo dhufe. Horii buli jedhaan qeerransu magarsaa Lammaa qabsoo isaatiin dhufe, qabsonni taasiseen uummati Oromoo tokko ta'ee bule. Oromoon gootota dhalootaanuu qaba. Ilmi gootii dhale, gootta'u qaba. Gootii ilmaan Oromoo kalashi gurradhaa, kotta daangaa gala, daangaan gaaf cabe, dhiiraatiin gala, manaatti nafina. Madaalliin gootota guyyaa kana, gaafi gootii amani, gaafi dhiirfaarsan, gaaf akkana kana. Ilmi dhiiraa yoo dhalatu, sooressi agsadii jira, qaroo gaaddis qoruu jira, arjaarkaan toluu jira, gooddaangaa loluu jira, daangaan Oromoo hin deebine, onneen naqeen maruu jira. Goofalaayeen hin maxanne, dannabaa dhaabaa gubbaa jira, dannaba abbaan hin jibbaanne, baay'ee daangaa buluu jira, mootummaan biyyi Boorana bulche, yaadik duraa sadii jira, raga biraan barbaannu. Seenaa dhalootaattu jira, dhalooti dhufnaa qabadha, akkiin abbaan milittu, la'ee galaa eeguu jira, la'ee tiyyaan ifatiin, Booranni carraaqumaa jira. Naannoo shaniin maxaqe, diqqasii guddisuu jira, uummata Oromoo lallabe, kaaba kibbaa yaamuu jira, gootii bireeni tokkosu, ilmi Oromoo hedduu jira, gootii morka daangaa lole, sinnaarii fi suura maree, daangaa deebii eeguu jira, daangaan keen deebi'uu baannaan, kalaashiin keen harknu jira, daawwa zoonii jechaa yaani, qaldi akkana tanaa jira, uumati godin Boorana, daangaa fi birmachuu jira, tappeella daawwa zoonii jedhu, kamagaal mooyyalee keessa hambii xoorii dur dhaabatu. Oromoo lilaan arguun feetu, qorqooroo sun achiyyuu jira, falamarraan geerarani, la'een Booranaan dura, kun horraa qabuu jira. Ijoollee godin Boorana hidhadhee mana ba'ee jira. Seena abbaa kiyya duri kakalee qaabadhee jira. Boorana gootiin dhale illola dhaadachuu jira. Gaarreen Oromiyaa keessa dachee faffaca'ee jira. Gar godin Booranaatti faca'a diini daangaa dabree jira. Uummati godin Boorana gamdaangaa gulaan jira. Gaafii daangaa laallattu guddisee kaasuu jira. Tulaan Oromoo sagali godin Boorana kee jira. Ka Boorana qofaaniti Oromoo guutuu waliin jira. Tulaan baqasaa kunini godin Boorana malee jira. Warri Boorana malee tulaa nami qotin jira. Seena yeroo dheeraa keessa gabra Booranaa waliin jira. Somalee daangaa isaanii dabre. La'ee falmii gubbaa jira. Jibbaatee jalan dachaane. La'ee abbootii faan jira. Muummichi biyyatti itti matee deebii caqafachuu jira. Gaafii deebiin harkifattee waraani geggeeffamuu jira. Gaafiin kun deebi'uu qaba. Booranni caqafachuu jira. Handhuraan abbaa dhiba. Gaafiin kun deddeebi'uu jira. Magaal mooyyalee yoo dhumne alaabaa naannoo lamaa jira. Magaal takkatti tan keessa alaabaan lammaaliif jira. Uummati Oromiyaa duru labbumfi gubbaa jira. Uummata Soomalee kan garuu daangaa isaanii tachi jira. Warri Soomalee Itoophiyaa Ogaadinii dooloo jira. Daangaan uummata Soomalee mooyyalee fuudhatiiyyuun jira. Taariikhi durimee nuu laala. Alaabaa isaanii nurra kaasa. Qubachuu namuun dhowwani. Daangaa bulchiisa nuukaa. Mooyyala Oromiyaa bulchuu qaba. Gaafiin kun federaali ilaala. Gaafii kan federaalii deebisa. Kallattiin isan ilaala. Gaafiin kun deebi'uu dide uummati taa'ee wal waraana. Warri Soomalee kunini waan hedduun nu dhibuu jira. La'eellee maqaa jijjiiree daawwa zoonii jechuu jira. Daawwa zoonii ma jedhan. La'ee maqaan duruun jira. Maqaa daawwa zoonii jedhu muummichi biyyatti duraanii Hayilamaariyaam Dassaaleny xalayaan dhaabsisee jira. Maqaa daawwa zoonii jedhu la'ee irraa lakkisuu baannaan koromtuun walti filanna, arcummuun walti ciranna, rasaasuun walti bitanna. Ilmaan Oromoo jajjabaadha. Akkuma gaaf siyaad barree kaani duubatti nu minjifanna. Qabsa Oromoon taasifte guddoo garaan nu jaalate aanaan gumii eldalloo gam liibanii dhaabate magaalii ardama dheeraa waacilleen gama ol daawwate. Magaala Waacille aanaan Waacilleen ijaarame magaalii Guchii Goofa aanaan Guchii Goofaatiin ijaarame la'ee gabaabduu daawwata namni magaal Guchii Goofa dhaabate magaalii Guchii Goofa Gabra Booranaan ijaarame kaayoon dhaloota la deebite Gabra Booranii la wal jaalate mee takka hamilee naa kennaaf uummati Oromoo laaf qaabate irdeebi'ee takka isanii ibsa seenaa aanaan Waacilleettiin ijaarame. Seenaa aanaan Waacille gaafisii magaal taate qaamne gaafas walti dhaamanne magaalaan laakki dansa ijaarte seena gootota qaabanna yoo maqaa Waacille jedha qaamne. Guyyaa birmadummaa biyyaatu Waacilladdu dure taate warra Waacille keessan kaamne Tobraan gaaf kibbi biyyatti yaate Itoophiyaa walanqiftee waggaa sadiif kophaa taate obsee keessa dheechuu dide garuu siin lolcharii naate magaal buulaa wooti kaate Tobraan lolcharii naate warri dhiiraa qofaaniti nadheenuu si'a mana baate garaacha waan soorata dhabe qotatee muka nyaate. Seena akkasi kee dabarte Waacillar dhaanaa nuu taate abbootiin teen daangaa lafe goototaatiin jaarte akkas jabaadha jechuu kiyya.
tanaaf seena duraan dabre kaase waraan daangaa bar kana dubartiin ga'ee guddaa baate waraan daangaa bar kana dubartiin ga'ee guddaa baate abri ulluu qaameena jette eebbiftee mana nu baafte nagaan uffaltanii jette madoolee dandamatti laalte juuziif laslaasa bitte madoolee fuul keessaa yaate burki buskutii waddite mishigiteen cufaafaate awwichaan mirgoloon bitte cibraan teen raasaan nyaatte morki gara nyaate daandii ciree daangaa baase daandii cira kusee galalcha jedhe uumati maqatti moggaase galata lafa qabdi jedhe uumati boobellana badhaase badhaas waaqa argadha jecha takka amile naa kennaaf waraan daangaa bar kana dubartii waa'ee dhiiraa taate gooddaan garraatti dhoowwate waa cilla fakkeenna kaamne hundeeffami gandu waa cille alsillaasee jalqabame xumur bar 1969 kees guddoo waraanaan hadhame waraani garuu keessan kaamne dadhabee irra faca'e waraani yoosisuu malee siyaad barreetti ajaje obse keessa dheechuu dide garuu lolcheriin hadhame tobrati jedhe moggaafame waraani siyaad ajaje meeshaa biyyattii weerare magaal buulaawwoo qabate some somalaabbo jedhe gamiin siyaasaan qabate warri waa cilleen sobamne siya waraan qarate seena guddaa sun qabate warri waa cillee dhalate gudduun duubatti hin deebi'u nami seena kan qabate yoomiyyuu waa cillin dagatu nami seena kan caqase waraan tobra jedhan kana dargiin milisha leenjise waraan ulfaataan hadhame kibbi biyyattii gallakkise garbii soomaleet baqate shalaqa jaataniifa ab godaana tuniifa mataloqa dabbasafa gaafas warri ga'ee guddaa taphate hardhaalle warri sunuma ammiskillili jedhe maqa calla qayyarate ilmaan oromoo jajjabaadha akaawwiin lam dhirduran gubattedhe shalaqa jaatanii ali gootii oromoo dhalate